Dhaga'i dhageeffadhu jecha koo galmeeffadhu guurii gurraa fudhadhu. Akka jalloo baaburaa kana garaa waa mura. Araggaa baddaan malte gaangee dhidhiittee balleessite. Amma qaadhimaa alimaan malte ijoolleen qaqqabaan balleessite. Dongoraan muti jira toomaan gabiiba jira. Way warra diin islaam tuttuqu kanaa saniin jennuu malli taguuga jira. Diin islaam waa takkan gootu muftii akka teessuuf naa himi. Akka jalloo baaburaa tana garaa waamun. Miilaan keessa baanee leelee cinaacha gabaa lammii teetii si fide sheekajjii sangaa dalluu gadaba. Rabbi sitti haa godhu hawaasa keetii fi biyyattillee naamusaa fi adabaa. Eegan lagaa goga leencaa gaaraa bookkisa. Waati yoo xiqqoo takkaa jecha muftiin lammii boochisa. Lammii fi gaaddisa yaa muftii ganaa maalumaa si gaaddisa. Miilaan keessa baane leelee cinaacha gaba. Lammii teetiin si fide hajjii sangaa dalluu gadaba. Amma filamte siin jaaniitiin dhaga'ee rabbi sitti haa godhu hawaasa keetii fi gandatti illee naamusaa fi adaba. Miilaan keessa baane leelee cinaacha gaba. Lammii teetii si fide hajjii sangaa dalluu gadaba. Rabbi sitti haa godhu bakka bu'aa nuu taatee naamusaa fi adaba hawaasa keetitti illee naamusaa fi adaba. Akka jalloo baaburaa tana galaa waa mura. Dabbal mootii gaaraati gaarri biraan dandeenye. Mormor mootii bishaanii bishu biraan dandeenye. Way nama rabbiin ol qabe hajji ittiin namaan dandeenye. Akkanaan jee faarse tanaan jee mirriise. Itii jaalammiiti yakaanu samaayyeen jenne. Dhaga'i dhaggeeffadhu jecha koo qalbeeffadhu guurii gurraa fuudhadhu. Way mirriisaan ijaani tumtuudhaan waan tumani waa ta'an waan barreessani. Mana gubee halkanii maali abbaa beekani. Aboo warri lamallee nuu gale kunoo kani du'aa eeganii. Odaa waa sadii qaba sadeenuu birraa qaba. Gaaddisa Oromoo taati caayaadha qaba. Gubbaa biriidha qaba jalaa bishaanii qaba. Way nama dubbii kijibaa arrabaa dhanquu qaba ijaan liblibbee qaba. Arrabarras cinaacha kiyya jijjigaan qomatiyya. Keessaa Finfinneen handhuura biyyaati goojjaameen goojjoo abbaa kiyya. Akka duraa waliin igarre akka boodaani eeyna bereeyyan kiyya. Qilleensa samii deemuu bubbee xayyaara gole. Warra waacuu diimaa wabaa maxxaara gole. Yaa gantuu abbaa garaa alagaa yaa gantuu abbaa garaa muftii siin na gole malee alagaan maal na gole. Yaa gantuu abbaa garaa muftii siin na gole malee alagaan maal na gole. Biyya aadilli hin jirre biyya aaqilli hin jirre gowwaan asaa na gole. Qilleensa samii deemu bubbee xayyaara gole. Warra waacuu diimaa wabaa maxxaara gole. Yaa gantuu abbaa garaa siin na gole malee muftii alagaan maal na gole. Amma biyya aadilli hin jirre biyya aaqilli hin jirre gowwaan asaa na gole. Aanan bulee kan manaa jira dubbiin ammanaa.